Keenya warra galii gadaanaa fi gidduu galeessa irra jiran mogolee buusaa jiraachuu. Galiin amma argatu fi saalaan jireenya wal bira qabee gaafa ilaanu amma ni argannu fi amma ni baasnu baay'ee walirraa fagaachuu irraan kan ta'e ulfaataa jira jireenya. Itoophiyaan biqiltuu biiliyoona 25 dhaabuu yaa'ii jijjiirama qilleensa Afrikaa irratti dubbachuu fi kaanis qabanneerra kan isiniif dhiyeessu Anzaalaa Lamtaadhisaati turtii gaarii. jalqaba irratti yaa'ii jijjiirama qilleensa Afrikaa biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobiitti gaggeeffamaa ture har'a xumuramee jira. Itoophiyaan yaa'ii kana irratti muuxannoo ishee qooddee jirti. Yaa'iin kun Afrikaatti yeroo gaggeeffamu kan jalqabaati. Dhimma walgahii dhimma jijjiirama qilleensaa kana waayilli Koomayyuu Taana itti dhiyeenyaan hordofaa tureeraas istuudiyootti argama. Ammayyuu walgahiin kun maal irratti xiyyeeffata qabxii gurguddoo isaan kaasa? Akka jette yeroo jalqabaaf sadarkaa Afrikaatti yaa'iin kun kan taa'ame Afrikaan dhiibbaa jijjiirama qilleensaa baay'ee miidhamti. Garuu hammi gumaatu hammi qilleensa faaltu godhu baay'ee xiqqa. Kanaaf hooggantoonni kun mudurreewwan Afrikaa yeroo dheeraa fi deeggarsi barbaachisa. Biyyoonni lixaa qilleensa faalaa jiru garuu nu deeggaraa hin jedhan komataa turan yeroo dheeraaf. Amma yaa'iin kun yeroo jalqabaaf ta'anii dhimma ijoo lama kan isaan irratti walii galanii inni jalqabaa global finance yookiin immoo taaksii yookiin immoo ashuuraan akka citu keessumaa geejiba bishaanirraa geejiba qilleensaarraa akkasumas immoo gurgurtaa boba'aa irratti taaksiin akka citu galii sanarraa argamuun immoo miidhaa jijjiirama qilleensaa dandamaatuuf akka oolu Afrikaa keessatti yaada dhiyeessaniiru. Inni lammaffaa immoo akkaataan sirna maallaqa addunyaa akka sirratu maaliif biyyoonni Afrikaa kun liqiilee argachuu akka rakkatan dubbatu yoo fudhatan illee hammi isaan kaffalan dhalli isaa akka itti baay'atu irra deebiin komatu ministeera muummee Itoophiyaas pirezidantiin Keeniyaas kaanis kumii akkasii dhiyeessaa turanii waan lama ijoo kana kan isaan kaasanii yaada isaanii kanas immoo baatii sadaasa keessa korrii waliigalaa UN irratti waa'ee jijjiirama qilleensaa kan laallatu jira isarratti dhiyeessu biyyoonni kaanis immoo akka deeggaran akka isaan gargaaran yaada dhiyeessaniiru. Afrikaan silaa miidhaa yookiin immoo hubaatii jijjiirama qilleensaarraa ishee quunnamu waggaatti dandamachuuf haga doolaara biiliyoona 300 ishee barbaachisa garuu kan argataa jirtu dhibbantaa 10 yookiin immoo haga 12 kan qofaadhaa jiru qo'attoonni. Akkasumas waliigaltee jijjiirama qilleensaa Paarisii fi kan Kooppenhaagen kan darban irratti biyyoonni guddatan faalama qilleensa addunyaatiif baay'ee gumaachuu kan irratti kan ka'e hammi isaan faayinaansii gochuu qaban yookaan fandii isaan kennuu qabanis ol ka'uu qaba jedhamee waliigaltee irra gahamee ture. Haa ta'u malee gammaatti hojiitti jijjiirre falmiin guddaan jiru kana dhamma. Waadaan isaan seenanii jiran uulleedha. Pirezidaantiin Itoophiyaa aadde Saahilawarq Zawudee kora kana irratti argamanii jiru. Muuxannoo Itoophiyaan qabdu kaasanii jiru keessumaa dhaabbii biqiltoonni wal qabate maal jedhan? Wanni ijoo isaan kaasan Itoophiyaan dhimma jijjiirama qilleensaa kana irratti ejjennoo jabaa akka qabdu waggoota muraasa darban keessatti biqiltuun biiliyoona 25 ol akka dhaabame kanaanis immoo lammiileen 1,180 ol fa'aa carraa hojii akka argatan wanni kun akka cimuu qabu kaasaniiru. Itoophiyaan muuxannoo gaarii qabdi isinillee qooddachuu qabdu waan jedhu kan isaan kaasan. Faayidaa akkamii qabaata korri kun akka Afrikaatti gaggeeffamus akka walii galaatti kan ilaalta? Inni ijoo biyyoonni Afrikaa ejjennoo jabaa akka qabaatan godha. Maaliif gaafa dhaqanii biyyoota lixaa wajjin mari'atan ejjennoo tokko ta'e kan bu'uura qabu kan egeree biyyoota Afrikaa lammiilee Afrikaa gargaaruu danda'u irratti walii galaan achi dhaqanii walii galuu qabu. Yaadee mormiin cimaan isaa mudatuu danda'a tarii yeroo fudhatus danda'a hojii irra ooluu isaa irratti garuu akka yaadaatti walitti dhufanii walii galuun isaanii ejjennoo qabaachuun isaanii waan tokko natti fakkaata. Garuu asuma wal qabatee qeeqxoonni yaada biraas kaasaa turan keessumaa dhimmi ijoo dhimma waa'ee jijjiirama qilleensaa ta'e malee dhimma walitti bu'iinsaas dhaabni kun maaliif namni gaafa roobni hanqate gaafa horiin waan dheeduu dhabdee bakka biraa dhaqa hawaasa saba kaaba hojii walitti bu'a. Buqqaatii fida. Madda wal dhibdeedhas waan ta'eef rakkoonsa jabaadha. Isaafis immoo xiyyeeffannoon kennamuu qaba ture inni garuu kaan jedhanii qeeqxoonni qeeqan akka jiranis immoo argeera. Ayyaatana galatoomammayya. Ulfaadhu salaama. Gidduun ammoo du'an gaggabaaboon sinitti hima poolisiin Keeniyaa lammiilee Itoophiyaa 25 ta'an mana jaarsi isaa hin xumuramne keessatti ukkaanfamanii turan to'achuu hime. Dubartoonni 25 ta'an dabarsoota namaa seeraan alaan biyyicha galfamuu kan hime poolisiin torban tokko oliif dubartoonni 25 firaashii ciisichaa tokko fayyadamaa akka turan himeera. Jarri kun karaa mooyaalee seenuun gara Afrikaa kibbaatti imaluuf akka turanis ibsameera. Mootummaan Eertiraa gabaasa Amnesty International loltootni Eertiraa Tigraay keessatti yakka waraanaa fi yakka namamaa ta'uu malu raawwatan jedhee fudhataman qabu jedhe. Gabaasichi dhugaa irratti kan hin hundoofnee fi mala qorannoo sirrii hin hordofnedha jedheera. Ameerikaan waraana Sudaan keessaa wal qabate hoogganaa garee waraanaa dafee dhaqqabaa RSF qoqqobde. Ameerikaan Abdurrahman Dagaaloo sababa mirga namummaa raawwachuun himattee qoqqobuu ishee ibsiteetti. Humni isaanii RSF Daarfur keessatti namoota nagaa ajjeesuunis himatameera. Naannoo Oromiyaa godina Arsii aanaa Zuwaayii Dugdaa ganda Sambarroo jedhamu keessatti rakkoo fayyaa adda ta'etu hawaasa mudate. Ga'eessi ganna 32 Ibraahim Ibsaa Gadaa jiraataa ganda Zuwaayii Dugdaa ganda Sambarroo yoo ta'u rakkoo fayyaa bishaan filoraayidiin itti baay'ate irraa madde jedhameen jiraatota aanichaa hubaman keessaa isa tokkodha. Ibraahim akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1998 yeroo umriin isaa waggaa 15 fi barataa kutaa 7ffaa turetti wanti miila isaa jajallisu akka isa eegale yaadata. Adeemsa keessa miilli isaa laafaa deemee wal faana jallachuu isaa BBC'tti himeera.
yeroo dargaggeessan turuun sana yeroo miilli kan akkasuma dhukkubu kana yeroo warra kan dhokatee dhagaa waan adda addaa ofirra kaa'aa ture lafee nageellate kana naatan jedhee dhagaa gurguddaan jiran dhagaa akkasii ofirra kaa'aa ture hamilee kan kootiin nama bira dhaabadhee akka biyyaa waan tokko gaafachuu bakka hamileen kun natu qama jechuudha akka namaatti taatee jiraachuu dhibee daddarboo hiisee yaa'u namoonni beeksanii inni baqachuu waan akkasii nu baqachuu dhibee daddarboo itti fakkaata namni biyya biroo akka raajiitti nu ilaalfate kanaaf akka dhuunfaa kootiitti waan akkana kanatu mudannoon akkanaa kun namoota ture. Ibrahim maatii isaa keessaa kan rakkoo fayyaa kanaaf saaxilame isa qofa osoo hin taane haati isaa obbolaan isaa 3 fi ijoolleen isaa 3 rakkoo wal fakkaatu qabaachuus dubbata. Maatiin keenya keessaa amma kallattimaan obboleeyyan kiyya nama 3 fi ilmaan kiyya nama 3 fi hawwata koo nama 3 duddi isaanii sirrii kan hin jire ta'u abbaan koo dubartoota 3 ta'udha 3 isaanii duddi isaanii kan gadi jedhu ta'u maatii obboleetti kiyya ijoollee lakkuu dhalatte kanneen nama lama tokkommoo isaan obboleetti kiyya irra jabaa sun jechuudha akkasitti jedhee ammaa innis dhimma kanaan badhaafamee manatti hafee jira inni amma guutumatti socho'uu hin dandeenye. Haati kootiis manatti hafee jirtu bakki ol jira akkasitti sakaalamu jechuudha lafee dalina lafee irraa kan ta'e. Miidhaan inni geessu kun kan lafee wal qabateedha. Miila jallisee lafee makana laaffisee miila akka ejjenne taasisuu fi dugda gadi qabamu gadi gochuu akkas lafaa ka'uu kan hin dandeenye namni jechuudha. Amma ganda jechuun akka aanaatti gara aanaa magaalaatti yommuu bobbaanu namoonni rakkoo kanaaf saaxilaman ganda kan qofa kan ta'e beekamaadha akka aanaatti ganda kan barreessu hin jedha namoota akkanuma dhufaan sakaalameeti. Miidhama hamaan qabachuu naannoo nama 340 jedhama malee itti kan hin jedhamu. Rakkoo dugdaa immoo uffata guutuutu qaba rakkoo duddaan uummata jiraataa ganda sanii kan ta'e rakkoo ilkaanii gareessu. Daa'imni dhalatee bakka waggaa lama osoo hin guutiin ilkaan isaa kan bal'atanii akkasuma akka ilkaan keennaa kana ta'e. Ganda keenya guutuu namni duddaan akkana jedhee miidhachuu danda'u jiraachuu hin danda'ama. Guutuma isaa duddaan rakkoon duddaa kan guutumaa uummata isaati wal qabateedha. Ibrahim rakkoo fayyaa isaa fi maatii isaa akkasumas namoota ollaa mudate kanaaf maddi isaa bishaan filooraaydiin itti baay'ate fayyadamuu akka ta'e dhaabbata fayyaatiin itti himamuu dubbata. Itti gaafatamaan waajjira bishaanii fi enerjii aanaa Zuwaay Dugdaa obbo Jamaal Badhaasoo jiraattotni aanaa ganda Sanbaharoo miidhama qaamaaf saaxilaman jiraachuu akka quba qaban himan. Ta'us sababii tajaajila bishaan dhugaatii biroo naannicha hin jirreefu hawaasi gandichaa bishaan filooraaydiin itti baay'ate sana ammallee itti gargaaramuu maluu jedhu obbo Jamaal. Rakkoo kana furuuf yaaliin godhamus sirriitti hojiirra waan hin oollee fi itti fufinsaan hin qoratamne kunis rakkoo keenya jedhaniiru. Jalqaba bishaan kana kan baase waggoottan 20 dura dhaabbata Oosho jedhamu Oromoo Salseet Organization dhaabbata jedhamutu jira. Amma rakkoon jiru maalidha? Jarri jalqaba dhugaatiin ta'a qorachiisanii itti fufiinsaa isaan uummataa keenya hin qorachiisne. Qorannoo kanaan kan irra deemnaan mataa xiyyaan yeroo bishaanii kan qorachiise 2005 Oromiyaan maarketti godhe boolli yeroo ammaa dhugaatii uummataatiif ta'uu hin dandeenye jedhee adda baasee nu kennu waan ta'eef daddafnee boollatan irratti hin cufne uummanni immoo rakkoo bishaanii waan qabuuf maalidha? Qaamni mootummaa qoteef alatti uroona jedhama naannoo keenyatti utumaa qotatu ufuma bu'anii qotatu jechuudha kan mootummaan baaseetiin alatti deemee deemee kamii dhabe uummata qaamni yeroo jala bu'ee qorachiisuu qabullee qaamuma mootummaan as kaa'e waan ta'eef akka tokkotti ilaallee yeroo kan keessatti waan tarkaanfii barbaachisu tarkaanfiileen fudhatamillee jira. Garuu akka hanqinnaatitti wanta nuti gaasaa mootummaa biraatti ilaalu maalidha? Waggaa lama yookaan waggaan qorachiisuu dhabuun rakkoo keenya bakka homaa gara birootitti maxxansuu hin dandeessu waan ta'eef qaamni barbaadee isaa hoogganu adda amanatan jira waan ta'eef qaamuma hoogganuu nuti qabnudha. Ogeessi fayyaa Dr. Naafiyaa Digeetuun qabiyyeen filooraayidii elementii filoorinii irraa dhufu yoo ta'u qaama keenyaaf bu'aa qabaatus garmalee heddummachuun garuu miidhaa guddaa ilkaan lafee fi maashaa irraa akka geessisu himu. Lafeen akka laafu akka jallatu ilkaan akka halluun isaa baduu fi akka harca'u gochuun mallattoolee baay'achuu filooraayidii akka ta'e mirkaneessaniiru. Qaala'insi jireenyaa addunyaa maratti rakkoo dabalaa dhufeera. Itoophiyaa keessattis gatiin mi'aa fi tajaajila dabaluun uummata galii giddu galeessaa qabaniif qormaata guddaa ta'eera. Waggoota hedduuf jiraata magaalaa Finfinnee kan ta'ee fi hojii ijaarsaatiin kan of jiraachisu Eebbisaan bultii ijaarratee mucaa tokko kan qabu yoo ta'u galiin ji'aan argatu birrii 8,000dha. Haa ta'u malee baasiin inni baasu galii argatu wajjin akka waliin genne hima. Xaafiitii hanga shunkurtitti waan hundi akka malee dabalus ni hima. Mana kiraama manni kaaree sagaleen taane 3,500 Operation tokko kuma tokkoo fi dhibba tokkoon bitu ani kiraati fi kan wajjin tokko kuma afurii fi dhibba ja'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma mucaa hin qabu kan mana barumsaa geessee deemuudhaaf guyyaatti birrii 25 baasa. Amma xaafiin sadarkaa hin qabne midhaan qulqulluu kan hin taane kiiloo tokko birrii 100 fi birrii 10 bitaa jira. Biddeen goggogaan baay'ee bakka biddeen yoo xiqqoo ture xiqqoo yaachuu kan hin dandeenye biddeen tokko birrii 18 aga birrii 20 jaliidha. Kan birrii 15 ture jechuudha. Akka biddeen bareedee birrii 20. Fakkeenyaaf asbeezaa yoo ilaalle daabboon jira. Daabboon hundama fakkeenyaaf yeroo kaan giraama birrii 10 hin maqaa giraamni isaa hir'atee birrii 15 ta'ee jira daabboon tokko jechuudha.
Azizan kan akka shunkurtii kan akka misraa dachaan dabalatee jira. Shunkurtiin tokko birrii 60 ammoo guyyaan tokko bulaa deemee gatiin isaa dabalata. Galiin amma argattuu fi kan jireenyaa wal bira qabee gaafa ilaalu amni argannuu fi amni baasnu baay'ee walirraa fagaachuu irraan kan ka'e ulfaataa jira baay'ee jireenya. Negeetiif keessa nama galcha. Ogeessi dinagdee fi gorsaa biizinesii kan ta'an jiraataan magaalaa Finfinnee obbo Xilahuun Girmaa Finfinneetti qaala'insi gatii meeshaalee fi mi'a garaagaraa irratti argamaa jiru kanneen galii gadi aanaa qaban dandamachuu akka hin dandeenye godheeraa jedhu. Qaala'insa kanaaf ammoo akka sababa ijootti kan kaasan murtee mootummaan qamadii ekspoort gochuuf karoora malee itti gale jedhanii fi gatiin boba'aa addunyaa dabaluu isaati. Sadarkaa addunyaatti gatiin nuti itti dhiyeessinurraa gatii fooyya'aan biyyoonni qamadii dhiyeessan utuu jiranii qamadii alatti erguu qabna kan jedhame. Kun immoo hanqina daakuuf warshaalee daakuu hedduu irratti balaa cufamuu uumeera. Rakkoon kun hanga ammaatti gangalachaa kan deemaa jirudha. Rakkoonni biraan rakkoo addunyaa guutuu irratti uumamee jirudha. Nuti ekspoorti goona otoo jennu uummata impoortiis immoo Yuukireen irraa eegnudha. Kanaaf waraanni Yuukireeniif Raashiyaa gidduu jiru gabaa addunyaa irratti dhiyeessii keessumaa zayitii nyaataaf qamadii irratti miidhaa guddaa uumeera. Kan biraan gatii boba'aadha. Mootummaan irra deddeebiidhaan gatii boba'aa irratti fooyya'insa adda addaa baaseera. Fooyya'insi gatii gabaa kun gatii mi'aa tokko isaa irratti ibidda qabsiiseera. Itoophiyaa keessatti rakkoon nageenyaa uumameeruu fi itti fufee jirus qaala'insa jireenyaa biyyattii keessatti argamu kan hammeessu ta'uu kan himan ogeessi dinagdee kun furmaata jedhanii waan yaadan akkanaan BBC'tti himaniiru. Akka ijoottan wanti himu utuu nageenyi tasgabbaa'uu danda'e wanti hedduun tasgabbaa'uu danda'a. Miinis akka barbaade kutaalee biyyattii adda addaarraa gara giddu galeessaatti socho'uu danda'a jedheen abdadha. Qonnaan bultoonni yeroon oomishaa nutti darbe jedhanii mormii kaasan miiliyoonaan lakkaa'amu. Kanaaf furmaanni jiru mootummaan ciminaan gidduu seenuu qaba. Dhiyeessii fooyyessuuf yoo xiqqaate midhaan tokko gara gabaatti dhiyeessuu qaba. Akkasumas waldaalee oomishtootaa fi daldaltoota gulaaluu qaba. Sababni waldaaleen kun yoo cimoo ta'an qaala'insa ni hir'isa. Yoo xiqqaate uummanni gatii ittiin bituu danda'uun akka bitu ni taasisa. Bulchiinsa ministeera muummee Abiyyiif wanti rakkoo guddaa ta'ee jiru kontiroobaandiidha. Gabaa simintoo nagaan socho'aa ture amma kontiroobaandii ta'eera. Xaa'oon illee kontiroobaandii ta'eera. Sadarkaa mootummaan to'achuu hin dandeenye irra ga'eera. Akkamiin kun uumame kan jedhu qoratamuu qaba. Eenyutu gabaa kana to'achaa jira? Kanaaf mootummaan ammaa jalqabee gabaa kana tasgabbeessuudhaaf mi'oota bu'uuraa bitee karaa waldaaleetiin uummataaf dhiyeessuu qaba. Uummata galii gadaanaa qabaniif rabsuutu irra jira jechuudha. Umarratti odeeffannoo ispoortiin isinitti najeenya hirmoo sooraataa eegallee taphattuu cimtuu kan dubartootaa kan Ispeen jechuudha. Pireezidaantiin Federeeshinii Kubbaa Miilaa Ispeen Luis Rubiales waancaa addunyaa bara kana yeroo Ispeen injifattu gammachuu keessa taphattuu Jeenii Hermoosoo hidhii irra dhungachuu isaanii irraatii kan ka'e ajandaa miidiyaalee addunyaa ta'ee haga ammaatti ture jira. Rubiales hojii isaanii irraati akka gadhiisan gaafatamanis didanii jiru. Mootummaan biyyattiis balaaleffatee jira. Haa ta'u malee Jeenii Hermoosoo haga ammaatti osoo hin dubbatiin turte amma garuu himata pireezidaantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Ispeen kanarratti bantee jirti jechuudha. Eeyyama koo maleedha kan hidhii korra dhungate jechuun kanaan dura callisuu isheerraati kan ka'e odeeffannoo sobaanuuf dabarsiteetta jedhamu himanni isheerratti yuuniba nama jedhamaa ture amma garuu Rubiales eeyyama koo maleedha kan inni hidhii korra dhungate jettee himata bantee jirti kun oduu wayitaawaa gama ispoortiin har'aa dhagahamedha jechuudha. Kanuma wal qabatee leenjisaan biyyaalessaa garee dubartoota Ispeen Joorje Vilda hojiirraatii ari'amanii jiru. Waancaa addunyaa injifatanii torbanoota boodadha kan isaan ari'aman jechuudha. Yaada kennaniin waancaa addunyaa injifadhee qabxii hagas galmeessine hojiirraatii gaggeeffamuun koo waan sirrii miti jedhanii komii qaban kaasanii jiru jechuudha. Ceephoowwan jiran hundumaan fudhadha garuu qabxii galmeessine wajjinitti wal qabsiisee hojiiwwan hojjenneen tarkaanfiin kun anaatiif hin ta'u jedhanii jiru jechuudha. Bakka isaanii Moonte Toome kan jedhaman leenjisaa garee biyyaalessaa dubartoota Ispeen ta'uun qacaramaniiru jechuudha. Gara kilaboota Ingiliziitti darbinuuti Manchester United haa ilaallu. Manchester United ni gurgurama jedhamee caalbaasirra tureera. Keessumaa abbootiin qabeenyaa biyya Saawudii gatii guddaa dhiyeessaafii turaniiru aga biliyoona 6 kan jedhamu ture. Akkasumas Raatkileef biliyoonarri biyya Ingiliziis akkasuma Manchesteriin bituuf gaafatanii ture. Haa ta'u malee maatii warra Glazers faamilii abbootiin qabeenyaa Manchester United kilaba kana amma hin gurgurru gabaarraatii baasnee jirra kan jedhu erga ibsa kennanii gara paawundii miliyoona 500 kan ta'u sheeriin kilabichaa gadi bu'uu isaati kan dhagahamee jiru. Kana wal qabatee waggoota 10 darban keessa Manchester United galii argate caalaa baasii inni baasetu caalan jedhu gabaasni tokko bahee jira. CIES Football Observatory kan jedhu dhaabbata biyya Switzerlandidha. Qorannoo gaggeesse Manchester United waggoota 10 keessatti taphattoota mallatteessisuutiif gara paawundii biliyoona 1.67 baasii taasiseera. Kan inni gurgurtaa irraati argate gara 481 jechuudha walumaa galatti. Manchester United itti aanee kilabni
baasii guddaa baasee kisaaraa keessa gale Cheelsiidha. Cheelsiin jijjiirraa taphattootaatiif baasii keessaatii gara paawundii 833 kisaaraadha isa argate caalaa jedhee jira. Akkasumas kilabni biyya Faransaay PSG'n paawundii miliyoona 863 kisaaraa isa mudatee jira jechuun taphattoota mallatteessuudhaatiif baasii taasisee kan argate garuu kana gadidha jechuudha. Kun sadarkaa sadaffaa qabachiiseera. Arsenaal paawundii miliyoona 445 baasuutiin sadarkaa